Maal maal rakkoo qabu maal rakkoo qabu maal rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu. Kai lafa. Kai. Haqimi ishiitii walitti anxax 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 jettu. Maal turarra wajjiniin siin jedhu. Hee yoon siin jedhu na dhageessu. Tanashi. Tanashi. Namni tokko ofiif beekaa tokko yoo namni itti hime beeka. Amma namicha kana mee ofirraa dhoowwitaaf itti rarraate. Maal humna maal qabdaa namicha mana gawoo qabachuudha. Akka nama waxxaree qabutti carqitti rarraateetu kun lafatti si darbeef si biraa deema. Dhiisi namicha kanaa wajjin muggutii hin godhini. Dhiisi sabirii godhadhu. Siin jedha gizee hunda. Hin dhageessu. Akka nama humna qabu akka nama gaffa'ee ofirraa nama dhoowwuu tokko. Hanqati jetta haqimi keetii walitti wannee waan ta'ee si keessa እና እናት dubbachuu naati dubbachuu dandeessu ati dubbachuu dandeessu maal jettee ta'a namichatti iyyitaan እንዴ namichi waan si godhi sitti godhatee jira si jemma yookiin ati sheeka bira deemu sheeka ina sana bira barbaad እንዴ anumatti maa iyyitaan Sinitti maafani haqimi qabdaa kan itti rarraatu mee. እና sitti dubbatee mana kanaa isa baasuu danda'a malee ani baasuu hin danda'u mee armee maal taatee jirtaan Ati xiqquma qoy akka daa'imaa xiqquma of keessa gaddeebistee hin qaanoffattu. Namicha mana ga'u waan fedhe yoo ta'e akkamitti ati amma ilmoo isaan taatu olti rarraate akka nama hudhoo taatu. Namni dabaloo namatti rifata Ati balaadha. amma rakkattee jirta. Namni kun Rakkattee natti jirta ati. rifata. Ati waan beektu rakkattee jirta namichi waan ta'e si godhee jira. Amma rakkadhe alhamdulillahi rabbil alamin. Waan rakkadhe tokko hin qabu. Xaaxa nammatti jiru kun xaaxa mati natti fidde muluudha. እና sababii mana kanaaf yaa si beektanis nan beeka waan xaaxa xaaxa naan jedhin namicha kana immoo ofirraa baasuu ni dandeessa si jamma yoo taanaan si jamma chiggirii irraa qabdu maal namicha irraa. Haa taa'u iyyuu maal fidde mee qoy waa fiddu qabda. Maaltu si dhibe ani too jirunnaa taate nama 100 laqee qallabe. Si galchaa bakka kanatti. Ee nagachi mana kana eenyuun akka seenu eenyus taa'uu akka qabu anis mee murteessuu qaba anis mee ilmoo keeti miti ilmoo kee erga ta'e abbaa barbaade mana kana keessa taa'uu hin danda'u gonkumaa yoo taanaan. Mee abbaa oo dhoowwuu dandeessu mee namicha kana dhoowwu humna keetiin yoo ta'e mee dhoowwu mee dhoowwu haala feeteen kottu dhoowwu humna qabda ishee tagbaarii qabda. Kaay Ilmoo teessa qayyaa Keessa dabartee akkasuma namicha namaa namicha hin beekne namicha jettee bakka ta'e fidde dhuftee namicha biraatti tagaraggalta. Namni hunduu bani adam beekee beekuu baadhee fira koollee ta'ee hormallee ta'ee namni tokko dahuu mamee namuma bakka arabumatu. እና namni sun immoo nama sii ta'u yoo ta'e nama nama ajaja keetiin deemu yoo ta'e haa ta'u akka banitti akka mana keessatti akka si ajaju እንዴ Kun mucaan fayyite alhamdulillah. Itoo qorichi kun hin taane qoricha hin taane fide namichi kun wanna hin taane gochaa jira. Ati maa callista sammuu biyya fuute na garagalchite anuu yaada hin taane keessa gale namicha kana sareen godha nan arraabsa nan dhaa akka daa'ima sabiyyi. Namichi kun waan fe'oo ta'e naa ol iyyuu baasii miti. Maaliifuu iddiliitu rakkise malee naa ol nama jiru hidmeedhaan yoo ta'e. Ani bakka nan galchu waan namicha kana ani hin fedhin kaasee bakka Akka hin humna qabu sirraa kukkee qabdeet wajjin rarraate. Maa ofirraa dhoowwurree humna qabdoo. Ati ofirraa baasuu hin dandeessu qaarmee maal ta'a jirta? Sababni hin baasuuf maali? Ishii rakkoo ati irraa qabdu maali? Namichi kun akkasi qarqaaru malee akka mana kee diigee mana kana diigaa jira malee tolchaa jiru namichi kun. Akkamitti diiga qoy akka Ati sitti mul'achaa hin jiru akkatti si duuchaa jira si. Maal diigamee na himi waan waan diigu sana na himi mee kan inni hin beekne sana mee ati naa himi ati hin beekta hoo. Naa himi kan iyyiniiti taragaa gahiiti mee na himi. Kan inni hin beekne sana ati Kaana isaa beektu. malee dhageessu Mee na harmee himi. gizee meeqa sitti himee si gorsee bakka dhukkuun qabu hin baasna dhuguma jettee maal jettee waa meeqa asuutti likka gizee inni dhufoo nama biraa taate maaliif waan sitti godhateef kana garuu ati Maal sitti akkana itti godhata? gargalchite akkana naan jettee akkana naan jettee waan hin taane naan jettee. Mucaa ol guddatta ol guddatta namni ol guddatu waa hunda of eeggachaa jira. Aragalise Si dhufe kan kun gooftaan kee. aragalise nagaa oolte Nagaa galata rabbi. maali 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 mucaa darbitee ofii keetii bashannana baata? maaltu maal ta'e Maa dhoofte mucayyoo? Itu waan ishii teenyee dubbannu ammas ishumatti garagalta ati afuun durmatti jedhu. Maal mucayyoo ana kuffite ofiif kuffite mucayyoo ana kuffite ofiif kuffite Akkasummaan akka ofiif kuffite mucayyoo akkatti qabdee na fuudhu keessaa si jalaa laaltee diban si jalaa laalte ansi ammoo kabajaaf si jalaa osoo beeku Wayitaatti na kabaltuusi, wayitaatti na dhoytuusi, wayitaatti na huutuusi wanni suusi kabaja kabaja sodaa miti kabaja. Mucayyoon si jalaa bartee si jalaa laaltee tiniini na huudhuuf na fiiti. Mucayyoon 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 lukkuutu lukkuun lukkuun xiqqoo na taqartu. Kanaafuu maal haa ta'u jettee? Kanaafuu ani kanaafuu ani mucayyoo tana na harkatti waa taati na harka baddisi jechuu barbaade. Mara mucayyoon. Mucayyoon tun mucayyoon tun mucayyoon tun. Ishii miti ishiin kaammee. Ni dhufti tuni. Maal deema? Minyoo. Minyoo. Nee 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 nee. Nee gibi. Eessa jirti? Kunoo kunoo kunoo. Maali tun normaal dabar tun maal taati tun nagaa qaba tun naamusa qabdi. Laal dandasaa seenti numa laal. Nee. Tun normaal osoo inni nusti yoo taa'e inni teetti yoo nyaatu inni nyaatti yoo dhugu inni dhugu tun nagaa qabdi si jedha haqa malee. Laal himate. Keessumaa miti bachi. Dubbattu. ገበያ ይዞኝ ገባ ምን ገዛችሁ? ምንም አልገዛም። ውሃ ብቻ ይዞ ውሃ ይዞ መጣ። ገባ ከገባ ነው ወይስ ሱቅ ነው ይዘህ ሄድክ? Anoo suuqa bee bishaan bitee deebi'ee sanuma gabaa itti dhiisee haa ta'u dhooyte akka bitaa siin suuqallee gabaa hin beekti gabaa. Garuu isin tun yeroo gabaabaa keessatti ni tolti ni tolti mata inshaallah ni miyyooti. Guyyaa muraasaa fi guyyaa muraasaa fi dawaan ittumaa fufu dawaan akkasumatti fufe akkasumatti fufe. Toloo ma akkan teetti jedha bar maal amma maal tura maqal maal tura badii akka teetta. Ichinis ትመጣለች። Maal isin waytan agartu guutuu akkamatti akkatti akkatti akka nama akka qeerransaatti maali? Waytan agartu maal akka qeerransaatti maal akka qeerransaatti? Maal si keessa jiraatu? Maal irraa hiikaa miti. Isin waytan agartu maal akka qeerransaatti? Ammallee utaaltee narra bu'uu deemti. Hak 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 hak. Tasuma hin danda'amu harkaan dhaqa hojjuu dandeettu tokko. Harkaan haga mana kana keessa jiru. Siin na fiide malee isin na hin finne. An lubbuu isii bara isii tola oole malee tola oole tola oole malee waan takka waan takka badii nan gala bitaa kan jiru. Maal ijoolleen akkatti nama guddaa qabdee huduuf itti fiidu maali maali ijumaafuu kaa'ame. Ishiin agaramuu didee dirqinaan itti deemaa jirti. Ati miti kan gorora liqimsite. Hayyaan kan gorora liqimsite. Maal daa'ima wajjin Maali daa'ima findaatummaan akka nama gooti findaatummaan nama guddaa akkanumatti akka qabdee fuutee. Ta'in Takka jedhuun maal jechuudha maal. Ta'e ta'e. እናንተ ምንድን ነው አስር ጊዜ ሁላ ጭቅጭቅ? Asitti akkanatti ijoolleen hundi akkatti qabdee na fuudhuudhaan ni deemu ofirraa bahan. Bahii muceentu yerootu bahii mana kanaa bahii mana maalii ta'ii maali. Ikkanneka deemuudhaafi deemuudhaafi uffata si qopheessu. Ande qophaa waa deemu kaa tol. Amma immoo karaa akkanaa kana argattee immoo maal jechuuf deemaa jirta arbeen nan deemaas hin jechaa jira birrii isaa kaasitti kenne uffata kaasee kenne naan jedhe. Waa'ee mana jabaa keessa maal wanti nagee qoyama. Ani waan jabaa fi waan xiqqaa keessaa miti kan jiru ammas keessa. Namichi kun nurraa bahee nurraa bahee jennee didaa jira miti. Amma afaan isaatiin nan ba'a namicha jedhee taa'ee naan jedhee ishii adeemu karaa isaa bal'isuuf. Inde birrii kenneef dafiti kaza uffata isaa fudhatee nurraa adeemu kaza tamasgeenuu. Nan deema jettee ati? ምንድን ነው? Maal akkanatti gammadu namooti maal maal asii kallatee jiru ani. Ishii wajjin miti asaan kenne wajjiniin yoo. Ani kan isin jedhu kalas na hojii asii jettanti waan as naa kaas as naa kaas yoo as naa kenne akkatti fudhatu beeku. Nin baha manu kana yoo kanas hin barbaadu yaani kalas maali mucayyoon tun harka dhiiga namooti na harkatti waa taatee booda rakkoo hin taane irratti baachifti kanaafuu amma hundi qalgee ta'edha. Ni baha ni baha waan isin mudatu maal guuteedha mucayyoo tanas yoo isiin mucayyoo tana fuutee akkatti akka na fuusetti mucayyoo tun fuutee mataa waan sirriin jireef qaqqootee fuutee booda waa taate ani ittiin gaafatu ni baha ni baha bakka በቃ ni baha ni baha jedhee ዝም jedhee si baay'ata. Ni baha ni baha laakiin wafi. Aboo kaarme maal taate taate namni sinaan baay'ee jiraate. በቃችሁ እንዴ ምንድን ነው? ሁሉም ጭቅጭቅ ምንድን ነው እንዴ? Amma isin kaati kun amma isin kaati isin kaati kun amma. Kabajaatii antee teetti malee amma isin kaati. ተረጋጊ ቁጭ በይ። አሜ እንተው ነባይ አቦ በቃ ማልፍ ባለ እንዴ ማልፍ ባለ ማለት ነው። Armi maal taateeti maal rakkoo guddaa Armi maal taatee ofitti deebii. Adaba ofitti godhi siin jecha Biyya nyaate. Armi maal taatee taatee naan baay'achaa jira namichi. Waan ta'u siin galchuu adaba ofitti godhi. Musiiba. Atis afaan banini Akkitti ba'u qaba noo bees. Akkitti ba'u qaba akkitti dhufe qaba akkitti ba'u qaba. Jara sitti siqilaachi darba. Hai maali maali mataa nama ho'isu yeroo hunda bu. Akkitti akkitti dhufe qaba akkitti ba'u qaba. Waqati awwa ka abu of gootu dhabde. Maali akkana maali akkana. Maali harka kanatti gootanii yoo deemte maali? Mangistii kamtu deeme aan karaa namaa tokko deeme. Dhugaatii ani agartu. Luka takka waan asii fuudhe dhugaatii ani agarta dhugaatii. Dhugaatii na dhabatu miliyoona na dhabatu miliyoona miliyoona na dhabatu kaama bilaash akkanti tola ooltummaa ooma xiqqoon ooma takka takkaan akkas godhate miliyoona na dhagartu miliyoona na dhagartu takka. Maal agarsiisan sintu wal baxabaxa booda booda ganaa ganaa Lamuu luka takka asii ka fuudhee na agartu hin jedhama. Deemi kamaalu. Kaama akkanumatti Maal harkaata goota? Yoo deemte maali? Maal harkaata goota qoy? Harkaan itti gootu maali? Maali kana mara? Duuba lamaan maal maal jechuu kan maal ati. Si hima taa'i gadi. Natti afaan hin banne. Hin taa'u kan mannaan hin taa'u kan mannaan. Taa'i ni deemi iyyuu. Uumaan irraa qabdu yoo barbaadde. Narraan qabdu miti bara akka itti fudhadhu akka itti fudhadhu haashaa akka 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 itti fudhadhu beeka. Maal beeka Maal fudhadhu? Waan akka itti fudhadhu beeka. Kabajaatee itti beeka. አንተ መሄድ የለብህም። Hai Deesh. takka akka akka. Adeemu Maal jechuudha? hiid. ለምን ይሄዳል? Minish ነው? ኧረ እናንተ እሱ ሲወጣ ልክ ልታጨናንቁኝ እንዴ? Kuno kuno akkas hin ta'a. አንተ መሄድ የለብህም። አንተ መሄድ የለብህም። አብረሽ ሂጂ ከፈለግሽ። እሺ እሄዳለሁ። ጥርብ እንዴ ትሂድ። Amma likkii siin galchiti hin dur likkii likkii siin Ees galchiti. qoy. Tan amma keessaa amma lubbuu keessaa baftee tan ani beeka. Deemuu dandeessaa? Humna qabdi hin dandeettu. Ati ati Amma lubbuu qabdi keessaa baftee si jedhama. Siin galchi. Maal jechuu barbaadde? Gartee deemuu dandeessaa? Maal yoo deemtee adeemtu maal rakkoo qaba? Maal yoo deemtee yoo fedhii fi Ani na fuuldura taa'in deema achi duuba koo Maal yoo fedhii fi deemte duuba? Yoo fedhii fi deemte maal rakkoo qaba? Akkam? An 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 wayi fitti Mucaan waa beekti ta'e. Wayi fitti deemaneen. Way beekti ma deemte. Wayi fitti deemaneen. Yoo fedhii fi deemte maal rakkoo qaba? Hin jedhani. Nam fedhii fi firii ta'ee deemu firii ta'ee deemu maali hin deemin jechuun maal jechuu kana? Dhukkubsattuu fedhii ishiitiin yoo deemtaa deemtu jechuun maal jechuudha? Na teessisaan jirta kan mucaan dawaa fudhachaarti dawaa nagaa fudhachaarti itti milkaa'eerti itti fayyaa jirti. Ati daa'ima tuminoo siin jedhe maal dhageenye? Kan hin jedhamu mucaan tun yoo an shaayii dhugu shaayii keessatti agarti yoo an buna dhugu buna keessatti agarti suuraa kee kana. Hai yoo raftu manaa banni agarti. Kana hunda maal irraa balleessan? Akka isheen si agartu sun Maali maali hin beeka kan ni beeka. Yoo an gabbaa uuma kee dubbatti yoo an ol seenu uuma kee dubbatti yoo an achi deemu uuma kee dubbatti yoo an gattaa uuma kee dubbatti maali maali akka hin beekne hin tilmaamtati. Maaluma irraa balleessan jedha maaluma na keessa agartu. Amma mataa mana dhukkubsitu nurraa deemi kan nan deemachaa jirti hamti maasoof deema nan deema nan deema bas እንዴ አምናት ከየት ብር ከኔ Ati uffata maal masii qaba qoy. ብር ከኔ ካደሙ ጅቻ Gaafa si dadhabe qoyan. Abboo maali goon? maal ta'aa jirti Maali goon? maal ta'aa jirti qoy Hai. Atu maal ta'aa jirti? ብር ከኔ Atummaa maal ta'aa jirti? nan deema jechaa jira moo gurratti si didaa jira maal taate Taka ብር majan. ከኔ ታደሙ እንዴ moo maal maal ta'aa jirti nan deema jechaa jira afaan baasee silaas maal maalifaaf እንዴ ትቴስ እንዴ Ati maraatte qoya mucaa makaraan maraatte jenna malee situ maraate moo akkam? ee namichi kana nama Ishuu fa'aa qoricha fidiif mee aboo? Hai ni bitaa dirqama kiyyaame kun. Isiin tunu dawaa feetii waan Amma akkasii nan deema jechaa jirtu ati immoo maal dirqama kiyya Waan akka iyyisiisu Namicha kanatti asaba jijjiirsa Situ maraataa jira bal. Adaba hin qabdu. Namni si qabu Namni taa yoo Ana si argate bee- taa. ana si bee namni si Waan nama qabu jabaa danda'u. keessa namni daa'imni hin seenu. Arme ati rakkatee jirtaa wanti dubbattee ibsitee himuu dadhabdee jirtaati. Inde afaan irratti qabachaa jirta kan birrii naaf kennis hin jira birrii isaatti kennite adeemu inde Yaafii ati. Mucoo seexanatu keessa Si iyyaa seexana keessa sirri sirri dhugaa sirri sirri sirri. Jinni keessa amma qaata keessa amma kabajaatee osoo malee jinni keessa sirri. Wanti akkatti iyyisiisu hin jiru maali jinni beekamaa kun ifaa Dhiifama bilisa. naa godhe gommaa kanaan dura sitti iyyeeyyu. Akkana sirraa barbaadu. Dadhabe ani gara kiyyaan. Kanaafuu Mucayyoon kun amma fayyaa jirti xiqquma tana. Fanneen mana mataa tokko akkatti dhaabbattee ilaaluu dhaabbatu kana. Wayi nama tuuti naamusa isheetu ilaalme kabajaa ishee. Qoricha fidde likkii miti jennee si waca mul'atu. Qoricha fidde Silaan ishee lama. likkii miti siin jechaa jiru. Anuu jecha ishee fudhadhee jecha. Waan ilaalutti immoo mucayyoon qaamanis jabaatte. Maal taatu kun killee lukkuu fakkaatti akkuma argaa jirtu. Bareeda jirti. Sammuullee tokko tokko tikikkilumarra jirti. Xiqquma tafee qaxxitaa waan dabarsite waan jirtu yaadachuu bichaatu ishee hafee. Kanaafuu likkiidhaan wajjin dhamaate laffaate baay'ee dadhabde. Kana naa beekuu diddanii jedha bara. Kana naa beekuu diddanii. Dhugaa qabda haa Dhugaa biyya dadhabbii jenna ittiin beekuu diddanii. Kana dhaabbadhee natti mul'ataa jira. Mucayyo daa'imummaa takkana godharra laalii. Daa'imummaa miti mucayyoon Dhimmi ishiitti Akkam akkamiin taatee rarraate si qabu. akkam akkamtu garaa keessa jira. Siifiti anu mataa kiyyaan rifadheen ture. Baxxaaree akkamtu keessa jira. Baxxaaree asii kan dhaabne kan akkamas iju kun maali baxxaaree maali hin dhaabne maali. Ati xiqqoo rakkinni kee maali daa'ima wajjin mukutii dhaabbatta. Baala inni ilmoo lakkatti Mukutii kana dhaabbisin jedhan dadhabe. Kana sababni kee tokkoffaa ginnaa hin taane kan ofirraa qabu. Kana irratti deemsa kee yoo ta'e bultuma sadii naa eegi. Amma bultii sadeen kana keessatti ji'a dhuma kana irratti inshaallah mucayyoon kun haala itti jirtu qoricha bultii 4 fudhattee miti. Walaanish. Afaan hin badiin kaasitti naasa'aa jira bakka beekte ani himtu. Dubbii wucci wayi baatii barri inni alaa qulfiidha kalaas dhokatta si keessa dhokatta. Kanaafuu bultii sadeen kana naa dabarfadhu. Akka itti maqaa teessu. Maallaqa kee yoo ta'e ana mallaqa isii fida. Qabadhu bulama bultii sadeen kana. Sanaan booda mucayyoon oo inshaallah maqaa rabbiitiin amma har'a jirtu kana geesse. ሲጀመር እኮ ሰውዬው ዘመድ ተቀበኛች ባል አልፍ ነው ማሊ ማን ነው የዱበት እንደፈለገችው ትበል። እሺ በቃ ማሊ አየ ላይ ምን ሸጠን ራጂ እውነቱን ነው ልጅቱ አንተ ምን አሰ ቦና አርነ ጅራ አርነ ጅራ ሀሰ ይዋ አደ ያሰ ማታ ጉያ ሰዲ አፍሪ ጊዜ ካለ baay'ee ture baatii hedduu lakkaa'ee amma guyyaa lama sadi waa guddaa bitin taa'u maal koo qabu maal immoo maal jetta maal akkaattisee guyyaa lama guyyaa sadi guyyaa afur maal maal jechaa ta'e maal jechaa Akka itti amma har'aa teesse amma taananii mucayyoon kun amma xiqquma bakka ji'a dhuma kanarratti lubuutii amma har'a nu jirturra amma boru amma iftaanis arginaan anaatu si geggeessa. Asaaba kee kan fudhattellee kan hin fudhannellee asaamnes anatu si geggeessa. Kanaafuu bultuu sadeen kana naa dabarfadhu si jechuudha. Qoricha ajajameef kan amma fixattutti. Mucaan tanallee ofii qoricha biraan dabalaa farkoon qabu. Amma garuu kanaanuu ni fayyiti. Kanaanuu ni fayyiti jedhee abdii qaba. Qoricha kana abdii amantii guddaatti qabaa sin jedha barra. Amma irraa kanaafuu gidduu kanarratti shakkii uumee baay'ee sammuun na garagalee yaada hin taane keessa galee baay'ee daawwan tan jira. Kan ishiin jettu dhageesse anas sammuu kiyyaayyuu kan na dawwaqsiise ishii ani eessaa akka fiddu eessaa akka itti yaaddu dubbii akkanaa irratti bichaa laabe. Shakkiin taane sammuu na guuttee baay'ee sirriitti tuquratu fudhadhate. Sana hunda dhiifama naa godhi jedhan gara biyyaa dhiifama naa godhi. Maal rakkoo qabatanii taane gatisee uummata akka rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu rakkoo qabu.